Akkam jirtu hordoftoota keenya kun qophii gombisaa ogeeyyiiti. Qophiin gombisaa ogeeyyii akkuma maqaa isaatii ogeeyyiin garaagarii mari'achiisuudhaan karaa sarara saatalaayitii ONN isiniif dhiyeessa. Qophii kan karaa yuutuubii yookiin feesbuukiidhaanis argachuu akkuma dandeessan laayik nu gochuu yookiin immoo sheer nu gochuus hin dagatinaa. Feessaan an Salamuun Namarraati. Akkam jirtu daawwattoota keenyaa kun qophii gombisaa ogeeyyiitii karaa sarara saatalaayitii ONN kan isinii qophaa'ee darbuudha. Ani immoo Salamuun Namarraati kan sagantaa kana isinii qopheessu. Guyyaa har'aa kana ogeessa waa'ee magaalaa ijaarsa magaalaa ilaalchisee dandeettiif ogummaa guddaa nama qabuun qabaatee isinii dhiyaatee jira. Isaanis yeroo garaagariitti ONN irrattis iddoo garaagariittis argitaniittu OSA irrattis pirezenteeshinii garaagarii dhiyeessaniiti jiranii. Dr. Gizaachoo Teessoo nama jedhamanii waa'ee magaalaa Finfinnee akkaataan itti guddinni isaa ijaarsa isaatii kaasee keessumaa maaster pilaaniin garamitti akka inni deemaa jiru turee fi akeeki isaa maal akka ture kaasanii ni beekani sirriitti. Miidhaan Oromoo irratti fidee karaa ikoonomiis haa ta'u, politikaalii, kaalchiraalii kan inni Oromoo irratti miidhaan fidee maal akka inni fakkaatuu fi gara fuulduraattis babal'inni kun Oromoo irratti miidhamanii qabaachuu mala maaltu falaqa as kan jedhus waliin haasofnaa jechaadha. Kanaaf baga nagaan dhuftanii Dr. Gizaachoo baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eegdanii. Tole egaa akkuma nama dubbadhe waa'een Finfinnee kun egaa yeroo baay'ee uummata Oromoo biratti baay'ee sensitiiviidha. Baay'ee abbaan biyyummaa, abbaan lafummaa kun Oromoo biratti gaaffii guddaa ta'eeti jira. Dhuguma immoodha seenterii eenyummaa keenyaati. Maalummaa keenya lafa isheen itti calaqqistu. Kanaaf waa'een Finfinnee kun egaa yeroo baay'ee waggaa lamaan darban kana irratti waa'ee maaster pilaan irraa kaasee uummata keessatti uummata Oromoo daangaatii kaasee sochoosee lafa maqabsoon Oromoo jiru kanaan kan ga'e akeeka keessaa tokko har'as taanaanii naannoo Finfinnee keessatti warreen gosa biraa ta'anii Finfinneen keenyaa kan Oromoo miti ammayyuu hin bal'isnaa kan jedhanii yaadan jiru kana waliin ilaallaa jechaadha. Mee kanarratti utuu isatti hin seenin mee ka'umsi Finfinnee jalqabaa kaasee maal akka inni fakkaatu historikaalii isin erga abbaa warra seenaa baratellee mini garuu hubannaan keessan maal akka inni fakkaatu mee achirraa jalqabname. Egaa Finfinneen yeroo jalqabame manoota 200-400 caalanii godoo xixiqqoodhaan jalqabamanii isa dura Oromoon achi qubataa ture. Isuma sana dura bakka Oromoon qubatee itti jiraachaa turetti isaan kun Minilik dhufee achirra loltuu sana qubsiisee akka military garrisaniitti ture. Inni sun babal'atee deemaa dhufee magaalli sun gaafa wanni ta'u magaalaa qarqara tokkooti qarqara bahaatii gara qarqara dhiyaa yookaan immoo qarqara kaabaa fi amma qarqara kibbaatti yoo deemuu barbaadde magaalaa sana guutummaatti jechuudha. Walking distance ture jechuudha. Waan miilaan deemamee qaqqabamu tokkorraa gara tokkotti waa deemtu lafa xinnoo irrattidha kan inni jalqabame jechuudha. Naannoo dhakaa araaraa sanatti jalqabame. Inni suni miilaan deemamee bishaan waraabuu miilaan deemamee oofisa tokkorraa oofisa tokkotti deemuun waan kaampii militarii tokkorraa gara militarii tokkotti deemuun suni hin danda'ama ture. Fagoo baay'ee bakka xiqqaa ture jechuudha. So jiraattonni isaaniis nama 400-500 hin caalu ture. Loltuudhuma militarii wajjin hin deemuu fi warra Oromoo isaan irraa buqqisan naannoo sana jiran qofaa ture jechuudha. Naannoo sana hin jiraatu. Uummanni achirra jiraatullee baay'ee miti jechuudha. Tole egaa amma magaalaan tokko yeroo ijaaramuu jalqabdu magaalaan tokko biyyi tokko kan isheen guddattu guddachuun ishee waan ol nu falmisiisu miti jechaadha. Waan hunduma guddachuu akka isheen qabdus waan ol nu falmisiisu. Otuu warra Abashaa yookiin Miniliktu dhufee lafa sana hin fudhanne ta'es Oromoon guddachuun isaa waa hin hafneedha. Garuu magaalaa kana adda godhu magaalaa Finfinnee kana adda godhu dhufaniitu Oromoo irraa buqqisaniiti warra Abashaa kana yookiin warra biraa fidanii kaa'an jechaadha. Sanatu adda godha jechaadha. Sun immoo
dhiibbaa magaalaa akka kanatti guddatu kun Oromoo irratti dhiibbaan ni uumame amma ammaatti akkamittiin akka inni guddachuu danda'e yeroo guddatu. Elaa amma maaltu jira sitti fakkaate magaalli tokko waa uumamu dura basic han ta'e tokko hin dhufa jechuudha. Hundeerraan kan guddina harkisu jira, guddina magaalaa kan harkisu jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf masaraa Minilik achirratti dhaabachuunsaa namoonni achi naannoo sana dhufanii tajaajila argachuuf, bulchiisa argachuuf, loltuu waan alle kuni gaafa sochiin kun achitti aktivitiin kun baay'atu namni achi baay'achaa deemaa jechuudha. Manni ijaaramaa deemaa, magaalli bal'achaa deemaa, transportation magaalaas akkasuma wajjin bal'achaa deemaa jechuudha. Isarratti dabalatee immoo sarviisiin adda addaa wajjin dhufa jechuudha. Akka waajjira ministeera adda addaa, akka gabaa, lafa bunaa, mana nyaataa, mana dhugaatii, waan alle mana barumsaa, wanni kun hospitaalli waan alle kun wajjin guddachaa dhufa jechuudha. Tokko tokko harkisee achirraan qubsuma harkisee qubsuma namnis bal'achaa deema jechuudha. Lafni duraan bifa lama sadiitti divided ta'e irratti hojjetamaa ture, xinno ture gaafa bal'achaa deemu lafni naannoo sanaa bifa adda addaatiin itti daldalamaa, lafa daldalaa, lafa jireenyaa, lafa recreational place, lafa adda addaa jedhaniitu akkasittiin divide godhanii akkasittiin bal'achaa deema jechuudha. So amma yeroo sana ilaallu amma karaa Oromootiin hin ilaalle Finfinnee yeroo ijaaramte mootummaan Minilik keessa ta'u yeroo sana yeroo dhaabbatan sanii Oromoo fi lafa sana fudhatanii yeroo godhan Oromoo wanti godhan jira akka compensationiitti moo dhiibaniiti kan isaan irraa buqqisanii yeroo sana yoo Injiru compensationiin injiru namoonni baay'een hamma dhufee hamma yeroo baruma Haayile Sillaasee amma weerara Xaaliyaanii duraatti namni baay'een fannifamaa ture, namni baay'een harkirraa citaa ture, namni baay'een irraa buqqa'anii akka inni biyya sana gadhiisee godaanee deemu gochaa turani kitaaba adda addaa keessa jira waan kun galmaa'ee hin jiru jechuudha. Namoonni baay'een lafa Finfinnee lafa qaaliin ol ka'aarraa lafa densitiin population densitiin irratti guddaa ta'e lafa gatiin irratti guddaa ta'e irraa ka'anii lafa baadiyyaa Baalee yookaan Wallaggatti yookaan Arsiitti eessatti Hararitti irraa ari'anii jechuudha. Suni maal godhe uummata kana waa achirraa deemanii tokko hiyyuma barabaraan hin cinne irraa walirraa hin cinne perpetuated poverty irratti geessiseera. Lammaffaa immoo duguuginsa sanyii irraan geessiseera. Namni baay'een godaananii haa jennu malee namni waa godaanu miillaan godaanee bara sana miillaan deemu lafa fagoo miillaan deemama karaa irratti isa du'e waalaa isa dhukkubsate akkasittiin karaa irratti hafaa turanii ijoolleen xixiqqoon jaartiin an dhume lakkoofsan qabu jechuudha bara sana jechuudha. Namni keenya namni achirraa ka'e immoo hiyyuma irratti dabalame hamma har'aatti hiyyumarraa hiyyumatti akka inni perpetuated poverty keessa galu dhalli dhalasaallee hiyyuma abbaa caalaa gadi abbaa tiggaditti akaakayyuuti gadi hiyyooma akka inni godhanii sanyiin akka badu godhame inni kan afaan Oromoonni dubbachaa ture afaan Oromoorraa dubbachuurraa dhiisee aadaa biraa fudhatee nama biraa akka ta'u ta'eera inni kan immoo biyyayyuu gadhiisee hin jiru jechuudha. So kuni hamma har'aatti illee ta'aa jira. Inni amma miidiyaa irratti social miidiyaa irratti erganii isaan dubbatanii namni kadhachaa jira. Oromootu kadhata gaafan argu fira kootu kadhachaa ture jedhanii isaan dubbachaa turani. Inni namoonni kadhaarra immoo darbanii ijoolleen isaanii dhalli dhala isaanii immoo hiyyuma keessa galdu sun isuma durumaan dubbachaa turre sanadha jechuudha. Yeroo baay'ee irra deddeebisnee wal yaadachiisaa turre kan. Oromoon kana hubachuu turre jira. Namni achirraa buqqa'ee deemuu otoo hin ta'in qotee bulaa otoo hin ta'in Oromootu irraa buqqa. Saba adda addaatu irraa buqqa. Ilmaan Oromoo opportunity adda addaa argatanii guddachuu danda'antu irraa buqqaa jechuudha. Namoonni keenya gadi xiqqeessaniitu yeroo adda addaa gabareetu buqqeensa gabaree jedhama malee rakkinni suni rakkina genocideetu jira. Systematic kan ta'e kan dhaaba tokko yookaan nama tokkoon yookaan immoo institutionii tokkoon buqqa'u otoo hin ta'in sistema baay'ee walxaxaa ta'een uummanni keenya buqqa'aa jira qe'eessaarraa jechuudha.
Inumaayyuu akka ati faanallee buute eessa gahan jettee arguu hin dandeenyetti namni keenya irraa buqqa'aa jira jechuudha. Qotee bulaan irraa buqqa'aa jira jechuudha. Maappii durii yoo ilaalla ta'e lafni amma fooqiin irratti ijaarame garjiinni jedhamu lafu achuma naannoodhuma Finfinnee naannoodhuma wanni kana booleen kun ammoo dheengaddaa kanatti qotee bulaatu irra jira. Gaafan ani hojjechaa ture qotee bulaatu irra ture lafoonni irra turan kun har'a fooqiitti irratti ijaarameera eenyu abaduun isaa hin beekamu jechuudha. Kanadha rakkinni keenya. So I know akkasini abbaa seeraan taanellee nan beeka. Ammatu ka'ee gosi Oromoo yeroo sana lafa sana ture deebi'ee Finfinnee kileemii gochuudhaan kun lafa abbaa kootedhee gaaffii kaase mootummaan riispondii akkamii kennamee jarreen kanaaf kompenseeshinii kennuu danda'a maatii isaanii lakkaa'ee. Amma Kanaadaa. Mee itti fufee dhiifama. Amma Kanaadaa innaa fudhatanii warra Indiyaaniitu jira biyya kana keessa. Amma dhiyooma kanallee lafa isaanii lafi kun kan isaaniiti jedhanii recognize gochuudhaan akka isaan guyyaa kabajaa yeroo qabatantu jira jechuudha. Amma naannoon jiru kana keessa Torontoote. Waan akkasii kana mootummaan gochuu hin danda'a jettanii yaaddu jarri deebi'anii kileemii gochuu yaadan. Teeknikiin itti uummata kana deebisanii qubsiisan hin jira. Iccitii baay'eetu jira. Kana gadi baasanii dubbannu gar tokko isaa malee mee nam tokko yoo seera malee qabeenya isaarraa buqqa'eera ta'e yoo seerri jiraate seera sana seera irratti mirga isaa gaafachuun mirgi isaa yoomiyyuu taanaan eegamaadha. Namichi saameeruus yoo jiraate namichi hangawaan mootummaa tokko jireenya keenya guutuu yoo hojjenne fooqii ammanaa ijaaruu hin dandeenyu maallaqni sun eessaa akka dhufe hin beekamu. Horii uummataati achiin irratti hojjetame namichi sun akkasumatti bu'aa irraa argata bu'aa irraa oomishata dhalli dhalasaa dhaala argateera dhalli Oromoo immoo ofiifurraa buqqa'ee dhalli dhala Oromoo immoo buqqa'ee hiyyumaa fi dhukkuba keessatti galaa jira jechuudha. Saaxilameera badiinsa irratti saaxilameera duguuginsi sanyii irratti ta'eera jechuudha. Kana akkanni wal madaalee deemu gochuun mootummaan dirqama qaba. Dhimmanni Oromoos kana gaafachuutu irra jira jechuudha. Akka kootti uummata sanarraa lakkii kanarraa fudhatte jechuutu hin ta'in fooqii abbaa 10 abbaa 15 irratti ijaarteetta ati kiraayimma kanarraa galfatta namoonni kun immoo akkasitti lafatti dhumaa jiru jara kanaaf waa godhii jechuun dirqamni hin jira jechuudha. Maaliif namichi bu'aarraa argata ani bu'aarraan arganne namichi qabeenya dhaabbataa bara baraan ijoollee isaatti dabarsu argate Oromoon immoo irraa buqqa'eera. So namichi bu'aarraa saammachaa jira. Humnaan akka malee itti irraa fudhatame nama keenya jara kanaaf waa gochuun nurra jira. Namoonni warri kana humnaan fudhataniitu yeroo sanatti akka yakkaatti sin gaafachuun yoo nu dhibeyyuu garuu kiraayii jara kana irra jiraattanii bu'aa irraa argattanirraa waa tokko gochuu qabdu waan jedhu sanatti deemuun waanuma danda'amu natti fakkaata. Yoo yakki jiraates warri yakkamtoota sana yakka sana seeraan gaafachuun waan dandeenyu natti fakkaata. Amma karaa biraatiin warri qubattoonni Minilik jennee nuti waamnu terminoloojii sanatti yuuzii goonu kuni duguugisa sanyii miti magaalaa guddisuudha biyya tokko guddisuudha malee duguugisa sanyii hin taane jedhanii to'asa. Oromoon immoo ilaalchisa duguugisa sanyii ta'ee kan jedhantu ilaalla jechaadha karaa tokko. Wanti kun akkamitti ilaalama duguugisa sanyii jechuun hin danda'amu moo duguugisa sanyii jechisiisuudhaaf maali kiraateriyaan jedhu? Duguugisa sanyii jechisiisuun definitioniin duguugisa sanyii akkatti taa'eeru inni akkatti warri United Nations fi mootummaan biyya lafaa kun irratti gargaaramaa jiru humnaan yookaan sababii adda addaan sababii maaster pilaanii sababii misooma sababii guddina magaalaatiin ummata tokko qe'ee irraa buqqisna. Ummata tokko 2 yookaan 3 haa ta'u. Mana tokko qe'ee 2 qe'ee 3 haa ta'u. Yookaan kan kana caalu haa ta'u. Irraa buqqistee
isa duraan aadaa irra jiru, afaan irra jiru irraa duguugdee nama hambiraa fiddee resettlement program irratti yoo gaggeessite ta'e, qubsuma haaraa yoo uummata biraa irratti qubsiifte ta'e, kuni duguuginsa sanyii jedhamaa jedha seerri isaa jechuudha. Ilaali qawweedhaan ajjeesuun sirra hin jiru. Ajjeechaa miti duguuginsi sanyii jechuudha. Ethnic cleansing ni jedhamu. Dimoogiraafii naannoo sanaa jijjiirtee isa duraan afaan Oromoo dubbatu akka inni afaan biraa dubbatu yoo goota ta'e, qubsuma duraan irra jiru uummata achirra jiru gosa achirraan gosaan qomoon wal qabatee deemu sana qomoo sana diigdee aadaa sana diigdee hambiraa yoo irra qubsiifte ta'e duguuginsa sanyii jedhama. Sababii kamiinuu. So kuni yoo akkas ta'e yakka olaanaadha, yakka badaadhaan jedhu irra jira jechuudha. Karaa biraa ummanni keenya amma dheengadda isuma dhiyeenya kana waan jedhan namoonni achirraa buqqaanii achuma irratti illee hafuu dadhabnee qotee bulaa biyya biraatii fidaniiti qotee bulaa irra qubsiisanii unuun immoo nu buqqisaniidha an jedhan namni keenya. Ani akka qotee bulaan wal deeggaree sanatti hin ilaalu. Ummata afaan biraa dubbatu, aadaa biraa dubbatu fidanii irra qubsiisan. Sababii kamiinuu ummata kana irraa buqqisanii irraa ari'uu jechuun yakka guddaadha. Yeroon ani mana maree Finfinneetti hojjechaa tures kanuma irratti wal dhabaa turre namoota baay'ee wajjiniin ittuu biyya gadhiisee nan bahe waanuma kana fakkaatu wajjiniin ittiin wal dhabaa turre. Maaliif afaaniin barreessanii kaa'aniiru? Achirratti hafaan jedhu namni tokko mana jireenyaa fi mana daldalaan ta'u qabatee achirratti hafa isa irraa hafe mootummaaf kennaan jedhudha hanin jiru. Garuu adeemsaan yookaan akka karoora keessaan annisaan deemsisan immoo nam tokko akka achirratti nafne. Kuni warri dallaalonni warri halkan caraqaa beet jedhanii halkan mana ijaaranii bulanii warri charchii ijaaranii bulanii ansi dhibu baay'eensaa charchiin gurguddaan lafa tulluu gurguddaa fudhatu kun halkan fudhatee bula. Mootummaan guyyaa irraa kaasaa halkan isaan irratti ijaarratanii bula. Mootummaan guyyaa poolisiidhaan irraa kaasaa afraash budin afraash gibraa hilan jedhamu maazagaajaa keessa jira. Isaan immoo galgalammoo warri caraqaa beeti immoo illegaalii fudhatanii mana irratti ijaarratu jechuudha. An buqqa'e nama keenyadha. Inni dallaalli immoo jira. Dallaalli spekuleetoroota jechuudha. Spekuleetoroonni kun immoo dhufanii lafni keessa irraa fudhachuufidha. Mootummaan saantima 50 kaaree meetiriitti sii kennaa yookaan birrii 5 sii kennaa. Ani birrii 10 sii kennaadha. Birrii caalmaa yoo argate namni keenya otoo mootummaan biran gahinu otoo magaalli biran gahinu gurgurateetu darba jechuudha. Maaliif mootummaan lafni hin gurguramu jedheetu ofiisaa immoo fuudhee namatti gurguraa jira jechuudha. Mootummaan mataansaa lafa daldaltuu lafaa ta'eera jechuudha. Spekuleetar ta'eera jechuudha. Kuni hamma ammaatti mootummaan amma jiru amma itti fufeera jechuudha. Kuni jenoosaaydiin kuni kanaan dura mootummaa TPLF irra jiraayu jenoosaayidii ta'e kanaan isa dura mootummaa Amaaraatti irra tureeyyuu jenoosaayidii jedhamee amma yoo Oromoo ta'e yoo Oromoon Oromoo buqqisee jenoosaaydiin jedhamuun itti fakkaate namni immoo ammallee ittuma buqqisaa jiru jechuudha. Kuni eenyutu eenyu buqqisee otoo hin ta'in eenyutu buqqisee eenyutu dhufee sababii kamiin buqqa'ee uummanni ammi kuni isa jedhutu yakka godha malee eenyutu Oromootu Oromoo buqqisee Oromoon yoo Oromoo buqqisee yookaan obbo Lammaan yookaan Dr. Abiyyi fa'aa yoo isaan buqqisan duguuginsa sanyiin ta'uu jedhanii yaadu natti fakkaata akkan ilaalutti amma jechuudha. Kuni akka guddaadha. Eenyu haa buqqisu, eenyumaan haa buqqa'u, uummatni achirra jiru, indigenous populationiin achirra jiru, dimokiraafiin duraanii achirra jiru irraa buqqa'ee yoo namni hambiraan irratti dhufee qubateera ta'e ethnic cleansing suni taayiraa yakki sun hojjetameera yakki sun immoo investigate ta'uu qaba. Har'a yoo ta'uu baate boruun dhufa. Kuni ani dhibbatti akka sirrii ta'e akka sirrii hin taane akka yakka ta'e nan beeka. Yoo har'a gaafachuudhaa dadhabne boru wal gaafachuun keenya hin hafu. Gaarii amma teessanii hin ilaaltanii ani kan dhibu amma fakkeenyaaf Oromoon
naannoo Oromaa dhaqee hin qubatu yookiin Oromoo geessanii qubachiisan jiran jechaadha. Nama gara Amaaraa seenaa ilaaltanii gara warra Dabuubii seenaa ilaaltanii Oromoo geessanii achiin qubachiisan. Waan hundumtuu dhufeetu gara Oromoo qubachiisuutti adeema. Magaalaa kana bal'isuu irratti waa'ee Finfinnee irratti naaqasanii magaalonni gurguddaan kan biraas jiru isa yeroo biraa itti deebina. Akeekumti kana magaalaa namoota iddoo biraatii fidanii naannoo Oromoo keessa qubachiisuun kun akkamitti ilaaltu? Maal kaayyoo dhumti isaanii meeshaa gara maaster pilaaniitti hin dhufna jedha booddee. Amma maalidha? Inni waan nuti hin dubbanne daangaarra mee amma isa karaa gar tokko Oromoon territoriinsa akka inni dhiphachaa deemu lafa isaarraa akka buqqa'aa deemu akka uummanni naannoo daangaarra jiru daangaan Oromoo lafni qabiyyeen Oromoo akka dhiphachaa deemu gochuu nama balleessuu nama fixuu ajjechaan maas mardariin otoo jiru jechuudha. Sun jenoosaaydiin irratti deemaa jira jechuudha. Karaa keessaas ethnic cleansing jechuun jenoosaayidii jechuudha. Maas mardarii otoo hin ta'in immoo deebisanii uummata nama qubsiisuun nama isaan fakkaatu qubsiisuun tokko qabeenya kennaa fi lammaffaa nama yaadaan isaan fakkaatu siyaasaan isaan fakkaatu aadaan amantiin isaan fakkaatu baay'ifachaa dhufu. Aangoo biyya sanaa qabachaa dhufu. Oromoon achirraa buqqa'aa dhufa. Ashkaree ta'aa deema. Lammaffaa abbaa biyyummaa hin gaafatu. Eenyummaa isaa hin gaafatu. Akka akkas ta'uuf qabeenya sana jijjiiraati jiru jechuudha. Biyya sana jijjiiranii ofii isaanii irra qubatu kolonaayiz gochaa jiru jechuudha. Koloniin suni amma har'aatti adeemaa jira. Kuni hin dhaabbanne. Yoo reverse goone yoo dandeenye lakkii lafni kuni holding capacity isaa waan qabateeti olittidha hin dandahamu. Kuni mootummaan suni distractionii guddaa fidaa jira. Sistemni suni distractionii fidaa jira. Sistemni ittiin biyya sana colonize godhan suni ammallee adeemaa waan jiruufi sana dhaabuutu irra jira dhalli Oromoo ta'e. Fooqiin amma ijaaramee bosona fakkaatu sun Finfinnee keessaa bishaan dhangala'aan kosiin dhangala'aan xurrisamee gara iddootti qulqullaa'u jira. Water treatment plant jedhanii fageessanii dhaabanii achitti bishaan kun mana fincaaniidhaan ni ba'u kosiin kun sagaraadhaan ni ba'u kuni qulqullaa'ee bishaan gara tokkotti deema inni wanniin isaa immoo summii adda addaatti godhanii keemikaala adda addaatti godhanii gara fertilaayizarii kan meeshaa adda addaatti itti gargaaramu jechuudha. Kuni Finfinnee keessatti ta'aan jiru. Boolluma sanatti gadi nama. Manni fincaanii hammi kuni naannoo kanarraa fooqiin hammi kuni gadi yoo gadhiise lafni suni bishaan lafa jalaa maal ta'a naannoon suni maal ta'a haroon naannoo sana keessa jiru maal ta'a inni jedhu suni ilaalamaa hin jiru jechuudha. Capacity holding capacity isaati olitti nama tuta tokko yookaan misooma bakka tokkotti tuta godhanii akka inni ijaaramu yoo godhani gaaga'ama naannoo irratti uummata irratti sin qaba jechuudha. Kana qabatamaan beekamaadha kuni nuclear science miti namni keenya numa beeka. Namoonni keenya baay'eensa manni kun eenyuuf ta'a abaluufaa ta'uu Finfinneen irratti deemee dhaqee namoota achirraa kaasanii urban renewal program isa jedhan sana keessa lafa gatiin qaalii ta'e sana naannoo Piyaassaa naannoo Markaatoo kana keessaa lafa sana uummata achirra jiraatu irraa buqqisanii uummata gara qarqaraatti geessanii isa kana gatii qaaliidhaan gurgurachuu barbaadu. Central peripheral wanni ta'e keessatti achi dabarsanii lafa sentarii keessatti immoo gatii ol ka'aadhaan gurgurachuu barbaadu jechuudha. Kuni maaltu jira daldala lafaatu jira jechuudha. Daldala lafaati duubni isaa interestii addaatu keessa jira jechuudha. Kana keessa Oromoon interestii tokkoon argatu gaaga'amni kun ittuma fufaa magaalli kun akka malee itti bal'achaa Oromoon immoo gaaffii kanatti fufaa waraana walirraa hin cinnetti deemna. Dubbiin kun jeequmsa fida gara sibiil waariitti nu geessa. Warri biyya sana ijaaruu barbaadan illee tokkummaa biyya sanaa maalii jedhanii akka biyya addaatti godhanii ilaalan sun illee biyyi suni gara diigamuutti adeemaa jechuudha. Karaa biraa naannoon Oromiyaa keessa jiru immoo mootummaan Oromiyaa dhiibbaatu irra jira. Lafa sana qulqulleessutu irra jira. Laga qulqulleessutu irra jira. Uummata gaaga'amee karaa gadiitti bishaan
kosii waraabbatee dhugee dhukkubsatu yookaan haalli adda addaa haalli dhaloota miidhamee dhalli haaraan miidhamee dhaloonni haaraan ijoolleen reefu dhalattu kun miidhamaan dhalattu kuni yookaan naafni yookaan jaamaa yookaan waa tokko dhalatu kuni qaama hanquu dhalatan kuni mootummaa keenya irratti mootummaa Oromiyaa irratti saba Oromiyaa irratti rakkina qabaachuu yoo magaalli suni babal'achaa deeme yoo magaalli suni Oromiyaa lamatti cabsate Oromiyaa lamatti cabu West East ta'ee bahumsa waan hin oolledha inni sun immoo qorqalbii Oromoo psychology Oromoo confidence Oromoo biyya keenya nuti tokko jennu sana dhuunfatee nu balleesse gara hiyyuma biyyi sana keessa Oromoon jiru hundinuu gara hiyyumaatti deema jechuudha. Magaalonni kaanis akkasumatti babal'achaa karaa keessaas babal'achaa karaa alaa immoo dhiphachaa waa deemu Oromoon akkasitti gidduutti cafaqameeti akkasittiin badee dhiphachaa deemaa jechuudha. Sanadha rakkinni keenya amman jiru. Gaarii gaamee amma gara maaster pilaaniitti dhufna waanuma waggaa lamaan sadan kana keessa ta'e irratti mee gabaabsaatii waa'ee maaster pilaanii sun mee yaada isaa yookiin konseptiin isaa maal akka turee fi akkamitti akka diizaayinii ta'etu mul'ataniidha. Maalidha maaster pilaaniin siriinsaa karooradha karoora magaalaati karoora magaalaa maaster pilaan waan jedhamee fi waan pilaanii aadaa pilaanii ikonomii pilaanii guddina adda addaa of keessaa waan qabuu fi maaster pilaan jedhama pilaanii ikonomii tokko qofaa miti yookaan pilaanii lama sadii qofaa otoo hin ta'in comprehensive waan ta'eef comprehensive plan jedhu transportation of keessaa qabaa dhiyeessii of keessaa qabaa ummanni kuni gara fuulduraatti hammamtu dhufe asirra qubataa nama meeqatu dhufe qubachuuf deemaa mana barumsaa hammamna barbaachisaa hospitaala hammamna barbaachisaa tajaajila tokko dhiyeessuuf karaa bishaan waan anne elektirisiitii waan alle kana bishaan immoo dhangala'aa kana qulqulleessuuf hammamtu na barbaachisaan jedhu ittiin madaalaniitu waan ittiin karoora guddinaa itti baafatanidha. Karoorri kuni yoo waa ka'u karaa lama ka'uu danda'a yookaan karaa gararraa dhufa inni top down approach jedhama inni yeroo baay'ee mootummoonni irra keessa kun isii ta'a kanadha kunoo akka biyya keenya mootummaa baay'ee jirutti kunoo asii kana goona kunoo kuni lafa recreation akkasiiti kuni manni barumsaa asirra jira kanaaf qabneerra kana karaa goona kuni kana sii ta'a jedhanii nama babbareechanii kaartaa kana itti agarsiisu jechuudha. Airportiin dhufuu fi indastiriin gurguddaan kuni dhufuu fi sooromtanii jedheetu propaganda misoomaa kana dabarsa jechuudha. Misoomni kuni eenyuuf dhufee eenyuun immoo gaagaa eenyutu argata irraa kan jedhu namni keenya misooma jedhanii waan dhufanii fi misoomni kun waan gaariitti fakkaata. Yeroo hunda limaat jedhan kuni guddina biyyaa fida. Maalidha waan babbareedaa odeessaniiti jechuudha. Kunoo misoomni akkasii kunoo magaalli guddatee akka Oromoon achi keessa sharfee dhabee harka qullaa ittiin dhumee kadhatee lafarraa bade kanadha jechuudha. Misoomni tokkoof misooma ta'eetu tokkoof misooma ta'uu dhiisa jechuudha. Kana achii gadi fidaniitu nama hamma isaaniif danda'ametti waan pozitiivii odeessanii waan gaggaarii odeessaniitu uummata kanarraa buqqisu jechuudha. Otuma buqqaa jiru, otuma du'aa jiru, gammadee biyyinaa guddatte jedhee fudhatee deemaa jira jechuudha. Inni lammataa guddina uummataa irratti, rakkina uummataa irratti maal abdanii rakkinni kun jedhanii warruma achi jiran uummata qubatanii jiran sanaan wajjiniin maal barbaaddu jedhanii guddina sana isaaniin illee dabalatee maaster pilaaniin inclusive ta'ee jara qotee bulaa achirra jiru, Oromoo achirra jiru. Haala duraan jiru otoo miidhiin, afaan otoo miidhiin, seenaa otoo miidhiin, aadaa naannoo sanaa otoo miidhiin guddina fidee Oromoos hammatee guddina fiduutu irra jiraadha. Saayinsiin isaan jedhu malee asii gadi akka mootummaan barbaadetti yookaan akka warri maallaqa qaban barbaadanitti yookaan akka warri misooma daldalaa qaban suni barbaadanitti bu'aa irraa argatan suni qofa interest isaanii qofa eegee otoo hin ta'in interest uummataallee qabatee dhufuu qabaadha saayinsiin isaan jedhu.
biyya keenyatti nuti ilaalaa jirru ummata kana qabatee ummata Oromoo ammatee misoomni isaa ummata Oromoo ammatee olin dhufne jechuudha. Rakkoo Oromoo gaafatee rakkoon kee maali jedhee bishaan moo midhaan dhabde moo karaa dhabde moo elektiriika dhabde moo yoo maal sii goone wayyaa jedhee achirraa ummata mariisisee ummanni akka fedhe sanatti guddina sana jalaa ol kaasee biyya wal qabatee akka inni guddinni sun dhufu hin gooneedha gaaga'amni sun. Egaa maaster pilaaniin inni biyya keenya asumaa gadi fidanii bara dheeraa jechuudha. Maaster pilaaniin hojjetamaa ba'e asumaa gadi dhufee bara Dargiisaa ta'u bara Haile Sillaaseesaa ta'u garri caaluunsaan maqaaf malee akka fedhanitti caccabsanii akka fedhanitti mana diiganii qotee bulaa kanarraa kaasanii akkasittiin namoonni muraasni bu'aa irraa argachaa turaniiru jechuudha. Namni biyyi guddate jedheeti ilaalama. Finfinneen gaafa guddate fooqiin gurguddaan irra jiru, istiraakchariin gurguddaan kun irra jiru. Ani kanan ilaalu biyyatu badee jedheetaniin ilaalani. Finfinnee guddatee otoo hin ta'in biyyi badee namni keenya dhumee, namni keenya buqqa'ee, hegereensaa irraa badee, seenaan keenya irraa badee, eegumsi naannoo qabeenya naannoo suni irraa badee environmental issuun akkasittiin gara fuulduraatti immoo maal goonaa innumtu solushiniin haadhallee hojjetamaa hin jiru argitu. Dhangala'aan tokko kosiin tokko achirraa ka'u kuni garamitti deemaa eessa dhaqaa akkamittiin maaneej goonaa karaan populationiin amma baay'atee yoo nurra qubata ta'e uummanni jala jiru kuni badaa jira akkamittiin irraa dhaabnaa populationiin haaraa resettlementiin irratti deemamaa jiru kuni gaarii miti namni jedhu tokko hin dhageenye. So kanadha rakkinni jiru ture jechuudha. Top down waan ta'eef waan mootummaa diktaataraan gadi dhufee fi haala biyya sana keessa jiru magaalli sun magaala addaati. Finfinneen akka magaala warra kaanii miti. Magaala addaa inni jedhamu maalidha? Namni achi keessatti Finfinnee keessa qubatee afaan haaraa afaan biraa hojjeta, aadaan biraa hojjeta. Namni itti naanna'ee jiru immoo Oromootadha. Gaafa magaalli kun bal'achaa deemu Oromoo balleessaa deema. Oromoo wajjiniin salphaatti kombaayin ta'an deemu. Liqimsaa balleessaa deema yookaan afaan biraa fideet irra dhangalaasee keessumaa afaan Amaaraa irra dhangalaasee afaan Oromoo irraa jalaa buqqisaa waan deemuufi inni sun gaaga'ama guddaa fideeraa jennee sanaan didaa turre jechuudha. Gaariidha. Amma inni ilaaltanii duraanii yeroo Mallas jiru Prime Ministeriin duraa warri yeroo isaan jiranii Finfinneen liyyuu interestii addaa qabu Oromoodhaaf. Oromoon fedhii yookiin faayidaa addaa qabdi Finfinnee irraati. Finfinneen innaa guddatti Oromoodhaaf guddatti jedhaniitu ilaalu jechaadha. Amma immoo innaa teessee ilaallee haalumti jiru. Okay, ijoolleen namoota baay'een yeroo sana buqqaa'in isaanii yoo dhufanii Finfinnee qubataniitu jiru jechaadha. Finfinneetti dhalatanii yeroo guddatanii iddoo biraan beekanii gaaffii nama jiru nuti iddoo biraan qabnu Finfinneen an keenya namni biraan nutti hin falmu kan jedhanii yeroo san falmantu jira jechaadha. Oromoon immoo lakkii ownershiipiin an keenya wajjin jiraachuu dandeenya Finfinnee keessa kan jedhan jiru. Kan akkamitti ilaaltume? Kuni argitee ni liyyuu xiqqim jedhan sun isheen sobadha. Isheen ittiin nama gowwoomsudha. Ittiin Oromoo kana argitee namni baay'een silaan hubatu. Oromoon humti Oromoo irratti akka galagalu godhanii beenyaa gaarii yoo argate yoo maal argate bishaan Oromoo Finfinneef deemu magaalota keessa darbu keessa darbee bishaan uunumarraa bishaan fuudhanii argitee caancoorraa ka'eeti gara Finfinnee waa dhufu sululta bishaan tola argataa jedhan. Kana faati dantaa addaa godhanii nuti transportation irraa kun abbaa isaa yeefa transportation irraa benefiti guddaa bu'aa guddaa argata Oromoon jedhanii transportation isa kam akka isaan nutti himan hin beeku argite qaanii malee kana dubbachaa turan jechuudha. Anyway rakkinni keenya maalidha? Waan lamatu wal xaxee jira amma inni isaan amma akkas godhan kun nuti as keessatti dhalannee han keenyadha. Achi keessatti dhalattanii gumadha han keessani. Garuu bulchiisni mirgi bulchiisaa hin qabdanii more jurisdictional right jedhamani
jurisdictional rightiin suni mootummaa Oromiyaatu mootummaa itti ta'eeti mootummaa sanatu bulcha malee abbaa biyyummaa sinin dhoowwanne keessa jiraachuu sinin dhoowwanne mirga abbaa qabeenyaa ta'uu ni dandeessa filatamuu ni dandeessa yoo filamte namni akkasii filee akka dandeettii keetti itti gaafatama tokko fudhachuu dandeessa garuu poolisiin paaworii biyya sana yookaan aangoo ittiin lafa bulchu sana kan qabu abbaa biyyaa mootummaa abbaa biyyaa sanadha mootummaa biyyaa sanadha naannoo inni magaalli kun keessatti handhuura Oromiyaa ta'ee gaafa ijaarame bulchiisa naannoo sanaa jala ta'a malee bulchiisa Amaaraa yookaan bulchiisa Guraagee Guraageen waan itti baay'ateef yookaan Amaarri waan itti baay'ateef bulchiisa Amaaraa jala hin goonu Tigreen waan itti baay'ateef bulchiisa Tigree jala hin goonu yookaan qabeenya sabaaf sablammiiti jennee hin dubbannu argite qabeenya sabaaf sablammiiti qabeenya hundumaatiin ni jedhanii inni sobadha inni mataan isaayyuu badii qaba jechuudha maal inni yoo jenne qabeenya hundumaatiif ta'e qabeenya eenyuyyuu miti jechuudha namni irratti responsibility fudhate lakki waan kun na balleessa magaalli kun nama koo buqqiseera gaafa bal'ate na balleessaa jira rakkina narratti uumaa qabeenyi isaas immoo hankooti aadaa koo balleesse qabeenya naannoo faaluu waan danda'uu fi magaala kana natu to'achuu qabaadha inni misooma isaa to'atuu fi inni kosiisaa to'atu nam tokko ta'utu irra jira jechuudha inni gaaga'ama isaa fi bu'aa isaa argatu sun qaama tokkotu bulchuu qaba jechuudha argite isa sanadha kan nuti ilaaluun nurra jiru so garuu amma innaa teessan ilaaltani karaa amma Finfinnee akkaataa isheetti ijaaramte Finfinnee jechuun nama naannoo 14 akkasumatti fakkaata akka isheen mootummaa ammaa jalatti ijaaramtee jirtu naannoon tokko bulchiinsa diimokiraasii yennaa ilaale haala diimokiraasii ilaalu taanaani majoritiin uummata magaalaa sana keessa jiru kan barbaade filata taanaan akkaataan diizaayinii ishee itti taate magaalaa Finfinnee mootummaa ammaa kana jalatti immoo akka 14tti ijaaramtee jirti taanaani majoritii inni qabu kan filate sana mootummaan Oromoo dhaqee bulchuu qaba jechuun rakkina hin uumu jettanii yaaddu jechuudha. Lakki rakkina hin uumu ela maal sitti fakkaate bulchiisa magaalli bulchiisa mataasaa qaba garuu enabling rights han kennanii fi seera sana irratti dhangalaasanii irratti muudanii biyya sana seera kamiin akka bultu namni godhu namni to'atu mootummaa Oromiyaati. Mootummaa Oromiyaaf galiin galu mootummaa Oromiyaaf galuu qaba magaala sanarraa maaliif jedhi yoo galii sana namni argate misoomarraa argate kosii isa gadi bahullee garii sanarraa baalaansi godhe lamaanuu kan wal madaalee biyya sana akka inni madaalee bulchu tokko irratti akka hin qottisne misoomnii fi gaaga'amni sun wal madaalee akka deemuuf jechuudha developmentii fi externality sana baalaansi gochuutu irra jira jechuudha kana yoo baalaansii qaamni tokko hin godhu ta'e inni tokko maallaquma isaa fudhatee qabeenya isaa warqii isaa qofaa fudhatee yoo deema ta'e mootummaan Oromiyaa immoo gaaga'ama sanarraa badii balaa irraa dhufu sana qofaa hammaarratee fudhatee deema ta'e suni sirrii miti walitti bu'iinsa fidaa biyyi sun nagaan argatu tokko federaalli magaala bulchuu hin qabu federaalli mataansaa maaliif federaala jala ta'ee jennee yoo gaafannu kana jedhanii dubbatanii maaliif inni jedhanii sitti himani masaraa mootummaati African Unioniin as jira maaliin as jira inni isaan himatan sun it is land use jedhama lafa tokko kanarratti masaraa mootummaa kanarratti hoteela kanarratti mana barumsaa kanarratti waa gootu subdivide gooteetu lafa jechuudha divisionii lafa adda adda qooddeetu kanaanan godhadha kanaanan bulchadha jechuudha hospitaalli tokko lafa Finfinnee keessa waan jiruu fi mootummaa Oromiyaa jala ta'uun qabu yoo jennate nama kolfisiisa argite sirrii miti saayinsiin isaa hin hojjetu achirratti walirraa cabaa jechuudha lammaffaa federeeshinii akka mootummaan federaalaa arrangementii keessa jirutti isteenni hundinuu argite
akka indivisible ta'anitti akka hin jijjiiramnetti daangaan isaanii akka hin jijjiiramnetti kileemiin tokko tokko irratti akka walirratti hin qoxxifnetti walitti dhufaniitu tokkummaa uumuudha kan jedhu. Akka amma isaan jedhanitti Finfinnee keessa magaalaa Harar, magaalaa Dirree Dawaa, magaalaa Gobbaa, magaalaa Jimmaa akkasitti magaalota Oromoo harkan jirani magaalonni gurguddoon kun isaaniin fuudhanii federaala jala gashanii mootummaan Oromiyaa cabaa badaa deema jechuudha. Simply Oromiyaan jedhamu hin jiru jechuudha. Divisibilii ta'a jechuudha. Dadhabaa ta'a jechuudha. So inni suni Oromiyaa balleessitee ati unity ijaartuun jiru jechuudha. Oromoonis kana waan isaan yaaddessuu fi hegereen keenya yaaddoo qabaa, hegereen keenya nu balleessa waan jedhanii fi nama amananii yookaan mootummaa sana amananii unity sana keessa siin ta'an. Tokkummaa Itoophiyaa sana keessa siin ta'an. Lakki akkas taanaan nuti adda baanaa waan jedhu sanatu dhufaa jechuudha. Gaaffii independensii ka'aa jechuudha. Biyyi suni kanaa wal diigaa, civil wariinis hin ka'aa, uummannis kanaa wal irratti loluu danda'a jechuudha. Dhaabbatatti rakkina kana akka inni solutionii argannu yoo barbaanne mootummaa Oromiyaatti kennuudha. Oromiyaatu bulchaa seera misooma seera akka misoomni tokko badii hin balleessine seera barreessee misoomni suni akka seeraan madaalamee hojjetu gochuu danda'a jechuudha. Yoo badiin tokko dhufellee yoo gaaga'amni tokko dhangala'aan tokko yoo dhufellee mootummaan galii irraa argate sanaan fandii sanaan lookeet godhe isa sana irraa deebisee wanni gochuu danda'a jechuudha. Yoo kanan taane badii tokko irratti Itoophiyaa ijaaruu jechuudha. Badii Oromiyaa irratti Itoophiyaa ijaaruu jechuudha. Sun immoo sun furannu eenyuyyuu hin fudhatu. Ilaallee kana otoo iji keenya ilaalu dhala keenyatti sin dabarsinu otoo namni keenya akkasittiin hiyyumarraa hiyyumatti darbu caal jennee waliin ilaalluu jechuudha. Wal lolaa deemna. Nuti illee Oromoo keessatti illee lola kaasaa jechuudha. Amma gaa'inaa teessanii ilaaltan immoo karaa tokko immoo ilaallee mootummaa Oromoo jala Oromootu bulchuu qaba. Kan Oromooti jennee yaada mataanaanii babal'ina magaalaa immoo maaliin mormina? Faayidaa irraa argachuu nutu qaba jecha babal'ina ishee immoo hin mormina taanaanii yaadi kun lamaan ol duukaa hin deemaa kan jedhanii immoo kara lamaanuu qabaachuu hin dandeessan kan jedhan immoo yaada qabaachuu kan qaban jiru akkamitti ilaaltu? Elaa amma namni keenya maal sitti fakkaate? Magaalli bal'achuu qabaan jedhu sammuu keenya keessa jira. Yeruma hundaa waan bal'achaa deemuufi amma magaalli kun maaliif magaalli kun bal'achuu qaba? Guddinni achi qofaatti maaliif ta'uu qaba? Bakka biraatti maaliif hin taane? Maaliif distribute evenly distribute godhanii distributionii sana yookaan misooma kana maali asuma unu qofaaf ta'amoo isaaniif illee ta'u gara biyya isaaniitti hin geessanii ni ilaalame gara isaaniitti illee geessine kosii namam akka nama rakkisu haa ilaalanii rakkinni karaa naannoo rakkinni seenaan aadaan eenyu akka inni badu akka inni nama quuqu isaan illee haa ilaalanii abiddi kun isaan illee haa tuqu misoomni kun waan gaariidha isaan illee haa fudhatanii maa unu qofaaf maaliif nu kenna. So kanadha magaalli by the way growth management program jedhamu jira. Magaalli hundinuu growth management program jala galuutu irra jira. Akka maleetti guddachuun irra hin jiru. Magaalli tokko guddina isaa fixata ta'e naannoon sana holding capacity isaatii olitti hamma qabatu sanaati olitti nyaachuu garaa fudhachuu yoo dadhabe bakka biraatti akka inni deemu godhama jechuudha misoomni sun. Malee bakkuma tokkotti concentrate yoo godhani gaaga'ama guddaa fida innis jechuudha. Amma fakki amma taa'ee Torontoo innaa fudhanne amma gaa Torontoo beektu ta'ee illee hin beeku. Magaalaan Torontoo magaalaa guddaa tokkittiitu jira. Magaalaan Torontoo gaa guddoodha. Niw Yoorkiin qixxeessu yeroo baay'ee. Garuu immoo deebi'anii naannoo isheetti magaalaa guddaadha. Garuu iddoo gargar cicciteetu jira jechuudha. Bulchiinsa garaagarii keessa kan inni jiru. Greater Toronto area immoo jedhanii immoo dhiyoo kana walitti fidanii akka bulchiinsaaf isaanii ta'utti geggeessan jechaadha. Akkasin amma jettanitti maaliif isa expandii gochuurraa akka sanatti bulchiinsa achi keessaa ba'anii guddachuu hin danda'a ture keessaa ba'anii fakkeenyaaf gara Bishooftuu dhaquun achitti guddisuu hin danda'amu. Warri Finfinnee keessaa achi bal'anna jedhanii Bishooftuu dhaqanii jiraachuu hin danda'ama. Akkas ta'uu qabatanii yaadduusin. Elaa inni yoo fudhattee ilaalte amma Yeekaa fi gara Eekaaf gara Kotobee gara Qaaqii
gara karaa adda addaa nifaasil kiddoo isaan jedhan kana laaftoo maali jedhan kuni silaa akka biyya kanaatti magaala adda addaa bulchiisa adda addaa akkasidha. Akka biyya keenyaatti Finfinnee malliqimsaa deema bulchiisa Finfinnee isaanii akkuma jawweetti liqimsaa deemu. Sulultaan isaan keenya Kotobeen dur Finfinnee jalan turre har'a Kotobee irra darbe eessa darbeedha gaafa waanan si yaadachiisu barbaadu tokko maalidha namoonni keenya namoonni Oromoon namoonni baratan hundi isaanii professionii isaanii waa'ee magaalaa waan hin barannee fi waan kana waan beekan isaanitti fakkaata namoota baay'eef waan dubbiin kun waan salphaatti galeef itti fakkaata gaafan osaarratti waa tokko dhiyeesse diisitti yeroo tokko dhiyeessine Finfinneen daangaa hin qabdu daangaan ishee bal'achaa deema limited waan ta'e miti waan daanga'ee iddoo tokko taa'e miti daangaan qabdu maali attamiti namoo guddaa akkamittiin akkas jetta unkwaan danaa maxxuusa jedhanii achirraa nu argeera miti barreen gaddaa gaafan deeme unkwaan danaa maxxuunni jedhamu kuni si'a 99 marsaa 99 buqqeera beekta karaa Akaaqii karaa Gabarsaa karaa Kotobee lafa naannoo Lambarat jedhamu tokko gara hoteela Araaraat jira ture unkwaan danaa maxxuu Addis Ababa Astadaadar jedha achi gara Kotobeetti waaceetu already bulchiisa Shawaa maali jedha ture har'a inni eessa dhaqee laga Xaafoo darbee deemee illee har'a achi darbee gara Sandaafaa ga'uu ga'eera jechuudha argitee kuni rakkina guddaa qaba laga Xaafoo keessa namni jiraatu har'a yoo dhugumatti fudhanna ta'e namoonni garri caalunsaa warra afaan Oromoo dubbatan miti dhaqee argeedha naannoo sana jechuudha qubsumni kun xinnoo tureeti manni barumsaa afaan Amaaraatiin nuuf haa banamu manni barumsaa akkasiin nuuf haa banamu kun maali miti nuti afaan Oromoon dubbannu sanarraa irraa duguugaa deemna jechuudha kuni maaltu kana fideeraa yoo jenna ta'e magaalli suni qabamuutu irra ture yoo gaafa Kotobeen bulchiisa Shawaa jala ture Oromiyaa keessa jira ture Oromiyaanis bulchuu qaba ture afaan suni Kotobeen silaa yoona kana afaan Oromootiin hojjeta ture inni dhufee afaan Oromoo barate inni afaan kaanis barate achirraa wajjiniin jiraachuu dandeenya ture misooma sana keessas Oromoon jiraachuu danda'a ture har'a misooma keessaa dhibeetu Oromoon hiyyummaa keessatti galeera Oromoo baasaniiru buqqaasaniiru bulchiinsi suni akka Oromoon bulchu akka Oromoof misooma keessatti uf argu ta'ee hin ijaaramne jechuudha kanadha rakkinni keenya namni keenya kana fudhachaa hin jiru argaas hin jiru inni barates inni hin barannes argitee politikaa wajjin wal fakkaata waa'een magaalaa kun waa'een master plaanii kun waa'een developmentii kun siyaasaa wajjin wal fakkaata so namni hundinuu waan galeefitti fakkaata dubbiin rakkinni isaa addadha hanjiru addadha saayinsiin isaan deemu addadha rakkinni isaan deemu addadha dhumarratti Oromootu inni kaan beenyaa gahaatu hin kennamnee fiifaa jedheetu dubbata Oromoodhuma ta'eetu beenyaan gahaan hin kennamne beenyaan gahaan kennamuuf hin danda'u lafa dhalootatti darbu lafa generationiidhaan deemutti gatii irratti murteessite gatii irratti allocate gochuu hin dandeessu argite gatii lafaa beenyaadhaan kaffalamuu hin danda'u dhaloota balleessite generationii dhuftutti dhaloota dhufturraa balleessite waan ittiin jiraatan qubsuma balleessite aadaa balleessite aadaan sun birrii meeqa akka inni baasu eenyutu beeka birrii meeqa baasa birrii maallaqaan irratti tilmaamamuu hin danda'a afaan keenya meeqa baasa namoonni achirraa sense of identity achirraa badu sense of place bakki sun kana jettee dubbachuu hin dandeessu bakka kan dur dubbachaa turte kuni garjiidha kuni abaluudha kuni laga dambiiti kuni laga maaliiti kuni laga urgooftuuti laga maaliiti jennee tulluu diimtuun ni jedhu suni hin jiru jechuudha fooqii duwwaa ta'eera eenyummaa naannoo sana balleesseeraa jechuudha kana namni shallagee hubatee ilaale hin jiru jechuudha rakkinni keenya kanadha argite amma lafuma kana taa'ee ni yaada ture amma lafi Finfinnee sanas liiziidha kan inni ta'u baay'ee kan nama tokkotti yoo fakkeenyaaf
ilmi abbaatti dabarsuyyuu akka hin dandeenye ta'ee jechaadha. Liizii jechuun yeroo barbaadetti mootummaan amma liizii godhee booddee irraa fudhachuu danda'a deemse. Kan Oromoo iyyuu miti kanuma mootummaa ta'eeti kan inni lafa jiru. Kanuma dhuunfaa amma fakkeenyaaf lafa abbaan keessa inni achii qabaate yeroo murtaa'e booddee kan mootummaati waan ta'u fakkaata. Achi masaayyuu konseptii masaa hin ilaallee mootummaan sistemaatikaalii waan mootummaa harkaayyuu fudhate isinitti fakkaatu yoo ta'e seenaan. Eessa akkasidha dubbiin jiru argite. Ilaama namni warra buqqa'ee ilaalla malee warrumti magaala sana keessa jiru warrumti qubate warrumti qubattoonni achi keessa jiran jechuudha. Warrumti jiraattonni magaalaa sun jechuudha. Dur lafa qabna jedhaniiti lafni keenyadha maalidha jedhanii. Anytime lafni mootummaati liiziidha. Hunduma isaanii liiziitti inni haaraanis inni duris liiziitti jijjiirameera. Mootummaan dhufe yoomiyyuu irraa fudhachuu danda'a. Yookaan gatii itti guddisuu danda'a, itti qaalessuu danda'a. Lakki kana boodanaan ta'u ani mana jireenyaa asirratti hin godhu. Anytime irraa fudhachuu danda'a. Gatiin mana kee, gatiin mismaaraa, qorqoorroo waan alle kun shallagamee ittiin gatiin ishee xiqqoodha ishee kennanii fi inni hafe gatii lafaati. Gatiin lafaa gatii waan qaalii ta'e kana baasu isa siin kenninu siin jechuu danda'u. Inni suni rakkina akkasii qaba. Mootummaan suni eenyu ta'eetu qabeenya biyyaa hamma sana qabatee hamma sana abuse gochuun paaworii abuse gochuun argite baalaansii otoo hin ta'in aangoo hamma kana qabeenya hamma kana akka inni qabatu goone mootummaa keenyatti kennuun maaliif sirrii mitiidha argite paaworii hamma kana qabeenya hamma kana itti kennite mootummaan akka jawweetti nama liqimsaa deema jechuudha. Isa fedhu ajjeese isa fedhuuf kenne isa fedhuuf shoome isa fedhuuf immoo lafa kenne akkasittiin deema ammayyuu akkasuma so kuni ta'uu hin qabu mirga akkasii mootummaatti kennuu hin qabnu jechuutu nurra jira. Tolega amma yaadi amma deemu karaa Oromootiin akkuma isin sila kaastaniyyuu mootummaan Finfinneeni mootummaa Oromiyaa jala galuu qabdi. Walumaa galatti kan jedhutu deemaa jira jechaadha. Amma inni kaanee mootummaa Oromiyaa jala galchine waan kana galee wanti kun bifa kamiin naannoon 14 kun yookiin immoo mootummaa dhumti akkaataa bulchiinsa isaatii jijjiiruutti jira irraa kana ta'e Finfinnee qofatu hin ta'in mootummaa magaalonni gurguddoo Oromiyaa keessa jiran baay'een isaanii bifuma Finfinneetiin jiraatan kanaan akkasiin sila kaasanii jiru. Bifa kaaniiti mootummaa Oromiyaa jalatti galuu danda'atan yaadamu. Maaltu jira sitti fakkaate waan kun namni karaarra deemu amma namni akka koof akka kee mootummaan Oromiyaa Finfinnee bulchee fi mootummaan inni kaan bulchee namni beeku hin jiru. Hin beekamu akkasitti. Namni bulchuu akkamiin beekaa seera baasaa mootummaan suni seera Oromiyaa jalatti bulaa jechuudha. Seerri bahu suni lafa kana akkasittiin qabachuu dandeessaa kana xureessitee daangaa kana darbuu hin dandeessu gross managementiin boundariin keenya kana jedhee kan karoora baasus kan karoora sana enforce godhus mootummaa Oromiyaati jechuudha. Yookaan faaktarii kana abbaan qabeenyaa asirratti kaa'eera akkasitti haa buluu kosiin asirraa ba'u uummata isaa hafeen jalaan gaaga'uu isa kanaan akkasittiin seera eegee haa ijaarratu irraa bu'aa argachuu danda'a. Amma kana immoo galii inni argate irraa taaksii amma kana gibira amma kana kaffaluu danda'a jedhee barreessee mootummaan Oromiyaa kaa jechuudha. Yoo namichi suni isumatu seera baase mootummaa Oromiyaa baase namichi abbaan warshaa suni akka maleetti dhangala'aa sana dabarsee uummata Oromoo isa gadii bishaan dhugu sana yoo gaaga'a ta'e namichuma isa seera baase sanatu kun asitti balleessite ta'eetu adabaa jechuudha. Seeruma namicha qaamni tokko enforce godhutu argitee amma garagarummaa isaa seera mootummaa tokkotu baasee yeroo misoomaa kanaan hojjedhu jedhanii baasanii yoo ati cabsite immoo kana sitti dhufa jedhaniiru dhaqee gaafa kosii akka maleetti dabalu to'atanii akkanni kosii sana uummata gaaga'e gaafa arganii namicha sana adabuu danda'u jechuudha. Misooma sana cufuu danda'u jechuudha. Misooma sana to'achuu danda'u jechuudha. Yookaan kosii sana madda summii sana achitti dhaabuu danda'u jechuudha. Akka magaalli kun bal'ate yookaan
akka kanaan duraatti namni hundinuu wal harkaa fuudhee gurguree nama keenya buqqisee akka hin deemnetti lakki seeraan sii kennina namni keenya buqqa'u jedhee baalaansii godhee magaalli guddatuu fi ummanni achirraa akka hin buqqaanetti yookaan immoo inni buqqa'u yoo jiraate immoo misoomni sun akka naannoo sana hin gaagaanetti godhee wal faana deemsisuu kan danda'u qaama tokkicha ta'uutu qaba jechuudha. Qaamni sun eenyudha? Mootummaa Amaaraatii lakki. Mootummaa Abaluutii lakki. Qaamni sun mootummaa Oromiyaa ta'uutu irra jira jechuudha. Tokko kanadha. Maaliifi badiinsi sun gara Oromiyaa magaalli yoo bal'ate gara Oromiyaatti babal'achaa deema. Badiinsi sun gaaga'amni kosiirraa dhufu gara Oromiyaatti babal'achaa deema. Waa hundi Oromiyaa gaaga'uu danda'a directly addarraan jiru mootummaa Oromiyaatii jechuudha. Isa sana gara fuulduraatti akkam balleessinetti baalaansii godhee bulchuu qabu mootummaa sanadha jechuudha. Historically immoo qabeenya Oromooti jechuudha. Argite kana wal madaallee mirga sana kennuutu nurra jira. Yoo kana dhiisnee amma mootummaan biraa keessa gale Unioniin federal arrangement keessatti dhufuun irra jiru sun immoo hin ta'u unioniin sun unionii dadhabaa jechuudha. Unionii tokko nyaatee tokko liqimsee unionii biyya sanaa eeguu barbaadudha jechuudha. Tokko ajjeesaa Oromiyaa ajjeesaa balleessaa unioniin biyya sanaa immoo dhaabachuu hin danda'u. Maaliif banaatu jira jechuudha. Karaa keessaa uranii namaan biraa irratti qubsiisa Oromoo ajjeesaa inni bal'ate Oromoo balleessaa karaa biraa immoo unity qabnaa. Tokkummaa keessi eegna mirga keessi eegna kanaaf tokkummaan wajjiniin ta'ii biyya kana wajjiniin jiraanna waraana wajjiniin ijaarranna common currency wajjiniin qabaanna waan akkasii kana maallaqa waloo wajjiniin qabaanna biyya waloo wajjiniin qabaanna nageenya waloo wajjiniin qabaanna kootu tokko nu ta'e jedhanii Oromiyaa ufitti hin dandahani maaliif nutis calin jennu Oromoon calin jedhu nu balleessaa jira lakki tokkummaa sanan barbaannu jechuuf mirga qabna jechuudha. Yoomiyyuu taanaan akka tokkummaan sun jiru adda addummaan sunis hin jira lakki tokkummaan sun hin taane jennee tokkummaa sana diduudhaan mirga qabaachuutu nurra jira jechuudha. Yoo nu balleessa ta'e yoo genocide barabaraan waggaan nurra deemsisa ta'e tokkummaan sun lakki funyaan inni waa ba'u jechuu danda'utu nurra jira jechuudha. Mirga akkasii qabannee deemuutu nurra jira. Sana baalaansii gochuuf mirga keenyallee mirga abbaa biyyummaa keenyallee eegne deemuutu nurra jira jechuudha. Yaa karaa biraatiin immoo namoonni warri amma Finfinneen mootummaa Oromiyaa jalatti makamuu qabdi jedhu konseptii sana Oromoo ta'anii yaada kan isaan kennanii yaaddoo qabu. Yaaddoon isaanii maa inni bulchiinsa Finfinnee jala Oromiyaa jala innaa galee demographically jijjiirraa naannoo Oromootti bal'achuun isaa waan namni bulchiinsa Oromiyaa keessa waan jiruuf Oromoonis immoo open ta'uu danda'a. Maaliif inkaamiidha yookiin revenue isarraa argatu irraa kan ka'e demograafii naannoo sana nu jalaa jijjiiraa. Kun immoo politikaalis impaaktii kan biraa qabaachuu mala ekonomikaalis impaaktii biraa qabaachuu mala kan jedhanii yaadan jiru akkamitti ilaaltu? Ilaamoo maaltu jira sitti fakkaate akka waan baay'ee waan jennu nu rakkisu hin jira. Garuu akka nama waan kana akka waa'ee guddina magaalaa namni hubatu tokkotti yookaan immoo akka nama guddinatu fi gaaga'ama tokko baalaansii godhee deemu jechuudha. Deemu tokkotti yaadu abjootu tokkotti abbaan fe'aa dhufu. Oromoo saa ta'u, Oromoo jala saa ta'u, abbaa fi jalaa ta'u. Oromoo buqqisa taanaan genocide godheera jechuudha. Kana hinumaa hin hayyamnu otoo abbaan fe'u. Ummata sana buqqisee misooma maqaa misoomaatiin ummata keenya balleessee yoo deema ta'e hin hayyamamu. Karaan itti kanarraa dhaabnutu jira. Teekniikii baay'eetu jira. Maaliif akka achi fiigee namni keenya achi keessa galu annaaf hin galu. Akkaataa itti namni buqqaane goonee akkaataa itti namni walirratti hin qottisne guddisni magaalaa fi ummanni naannoo sana jiru akka wal hin balleessine goonee ijaaruu dandeenyaadha. Solushiniin adda addaa jira. Isa sana ilaaluu hin danda'u namni keenya yoo akkas ta'e maal ta'ama? Yoo Oromoon fuudhee balleesse yoo Oromoon Oromoo ajjeese akkamittiin fudhannan? Oromoon Oromoo ajjeesnaan ajjeese jechuudha. Genocide godhe jechuudha. Oromoon diktaatarri tokko durumaan siriin saayyuu
Genocidein gosa tokko gidduutti gosa tokkoo fi gosa tokko gidduu qofaatti ta'an jedhu hin qabu. Kamiyyuu haa ta'u uummata Oromoo buqqisnaan buqqiseera genocide godheera jechuudha. Isa sana yoomiyyuu hin hayyamnu. Bitaan isaa dhufu mirgaan isaa dhufu. Gaafa bulchiisni Oromiyaa jala galee magaalli kun guddachuutti ka'e lakkii akkasitti hin kennitanii amma yeroo darbe atattamaan namni keenya buqqa'ee daangaarraa buqqa'ee jedhan inni isaan kennan suni atattamaan pilaanii malee inni kenname suni egaa namni keenya achirratti dhumuurra qomoon keenya achirratti rakkachuurra haa ta'u duruu badeeraati kana caalaa badeera jenneeti malee badiinsa qaba argite gaaga'ama qaba. Gaaga'ama sana hammam karoorsuu dandeenya inni jedhu suni gara fuulduraatti itti adeema jechuudha argite. Waanuma namni qubatu qabuuf qubsuu sun nurra jiru. Piroograamii goone piroograamiidhaan guddisuun nurra jira. Dhiyeessii tajaajila adda addaa kennuu hin dandeenye. Gaaga'ama magaala sanarraa iddoo tokkotti konsentiree ta'ee dhufu sana kontirool gochuu hin dandeessu. Kanaaf nuti pilaan goone akka pilaaniitti deemuun nurra jira malee yookaan ummata sana wajjiniin akkatti magaalli guddatu guddinni akka walootti akka dhufu Oromollee inclusively Oromollee qabatee akka dhufu yoo goone malee lakki yoo Oromoon qabatee magaalli firii ta'ee babal'ata jechuu hin danda'u na dhiba. In fact akka kanaa wal dhiisuun hin dinna ta'a yookaan akka ammaa kana aarree walitti hin bobbaanu ta'a. Garuu hamma ta'e badii qaba jechuudha. Innumtiyyuu ilaalee hojjechuu qaba jechuudha. Mootummaan Oromiyaa bulchiisni Oromiyaa tokko yoo dhufe calluma jedhee ciree carabee kennuun irra hin jiru. Ari dhagamee gara dhumaatti yoo dhufne irraa kun baay'ee waan yeroo fudhatamee yeroo baay'ee irratti haasa'amudha. Amma gaa Oromoon gaaffii guddaa kaasaa irra jira. Gaaffii guddaa kaasaa irraa waa'een afaanii Finfinnee ka'aa irraa waa'een abbaa biyyummaa Finfinnee ka'aa jira. Kun ammayyuu hin dhaabbannee obbuma dhiyooma kanallee namoonni hiriira nagaa ba'aa turanii Oromoon karaa hundumaatiin bifa kamiiniti tooftaa kamiin adeemneetu Finfinnee kan Oromoo godhachuu dandeenya kan jedhu mee yaada isin qabdanii karaa maaster pilaanii karaa guddina magaalaa laalchiseetiin Oromoodhaaf yookiin hunduma keenyaaf dhaamsi isin qabdan isa dhumaas ni kenna. Tokko ani amma akka urban plannerii nama urban planning yookaan Finfinnee mana murtii sana mana marii Finfinnee keessaa akka nama hojjetee beekutti rakkoon jiru akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Yoo nuti dubbii kana hin furra jennee biyyi sun nagaa argachuu qabdi. Magaalli sunis guddinaan guddattee Oromoos balleessoo ta'uu hin qabaatiin. Misoomni kun gartokkee misoomaa ta'ee Oromoon otoo beela'oo otoo kadhachuu Oromoo gara hiyyuma walirraan cirnetti gara perpetuated povertytti gadi geessa. Inni tokko guddatee inni tokko immoo badaa hin deeminii jennee yoo hojjechuu nurra jira ta'e Oromoo ummata sana ummata achirraa buqqa'e sana rakkina isaanii har'a atattamaan furanii gara fuulduraatti immoo pilaaniin biraatti itti deemuun danda'ama jechuudha. Tokko. Lammaffaa mootummaan Oromiyaa bulchiisa sana fudhatee itti gaafatama sana fudhatee mirga jiraattotaa eegee mirga abbaa qabeenyaa eegee property right warri qaban property right isaanii democratic right warri qaban democratic right isaanii democratical right isaanii eegee isaaniin akka magaalli sun guddatu gochuun hin danda'ama. Itti gaafatama sana fudhannee deemsisuu hin dandeenya, bulchuu hin dandeenya, guddisuu hin dandeenya jechuudha. Yoo akkas hin taane biyyi sun lola walirraan cinne keessa galla jechuudha. Biyyi sun civil war keessa galla jechuudha. Maaliif mirgi koo akkasitti otoo namni kun akkasitti otoo qomoon koo akkasitti karaa irratti akka kadhattutti jiraachuu miti inni kaan du'aa inni kaan ajjeefamaa inni kaan qalamaa ijoollee mucaa waggaa 7 qalaa akkasitti wajjin jiraachuu hin dandeenye. Inuma abadan hin jiraannu jechuudha. Akkasittis nagaa arganne jennee adabannee taa'uu hin dandeenyu. Akkasittis jijjiiramni dhufe jennee hin ta'u jechuudha. Lola walirraan cinne baannee deemuu immoo rakkina tokko yoo hundeerraa furan
furmaata waaraa kan ta'e fiduu fi dhugaariidha malee asitti caccabsanii kun asitti artikil maali asitti kana maali jedhanii boru itti deebinee wal fixuun gaarii miti jechuudha. Rakkinni kun dhaabbachuu qabu. Keessumaa rakkinni afaan kootii nan baradha jedhee nama gaafachuun sirrii miti. Afaan federaalaa naafaa ta'u jennee wal gaafachuu jechuun har'atti hedduu nama qaanessa. Kuni waan guddaa miti. Kompiitarri jira, teknooloojiin guddateera, har'i akka kaleessaa miti. Waan salphaatti foormii tokko fedhu afaan Tigreen fedhu afaan kamiin print out goote kennuufi biyya dandeessutti maalinni afaan wal gaafannu har'a lafa keenya irratti maalinni kadhannee dhabnu maalinni har'a boruuf akka nuti biyyi sun wal irratti siviil wal irratti kaasee wal fixu gochuun maaliif barbaachisa kun? So kanadha furmaata waaraa fiduun dhugaa dubbatanii furmaata waaraa sana fiduu malee wal sobanii asirraa manni gochuun homaa tokko waan qabu natti hin fakkaatu akkan ilaalutti akkasii. Egaa daawwattoota keenya Dr. Gizaachuu yeroo isaanii fudhatanii nu biratti argamanii waa'ee Finfinnee waa'ee saba isaanii nu jimrachiisanii maqaa keessaniin hedduu isaan galateeffadha. Guddaa galatoomaa Dr. Gizaachuu. Har'a wanti nuti irratti haasofne waa'een Finfinnee rakkina guddaadha Oromoodhaa fi kaayyoo qabsooti yookiin immoo giddu galeessa Oromooti. Oromoon Finfinneedhaan hin boona. Akkamittiin gara Finfinneen immoo gara fuulduraatti deemti. Dura warra achirra turan immoo maal akka isaan turanii fi akkamittiin magaalaan sun akka isheen ijaaramte amma immoo dhiibbaa isheen Oromoo irratti karaa aadaatiin, karaa amantiitiin, karaa politikaatiin yookiin immoo karaa hawaasummaatiin jijjiiramanni yookiin dhiibbaan Oromoo irratti fidee ilaalaatee turre jechaadha. Akkasumas mootummaa Oromiyaa jala innaa isheen galte mootummaa Oromiyaa jalatti maal fakkaatti Finfinnee jedhu Dr. Gizaachoon hubannoo nuu kennaniiti jiran. Wanni dhimmi kun egaa baay'inaan waan irratti haasa'amu qabudha. Gara fuulduraattis itti fufneetu waliin haasofna. Ammaaf garuu sagantaa isaarraa kana asuma irratti raawwadha. Kan qopheessee isiniif dhiyeesse ani Solomoon Namarraati. Karaa teeknikaan kan nu gargaare immoo obbo Garbii Nuureeti. Nagaa Waaqayyoon bulaan isiniin jedha. Ayyee galatoomaa nagaatti. Dhumeera natti fakkaata. Dhumeera jira baa. Ayyee Garbiin hin jiru.